كرتت سموكو تشادا نغا واقيو لهم جتن تسني فاتو نغا كيسني اني نغا كوتي غلني واقيو غدا فاتو ايغامو ارى فيديو برا قبدي اسنت دي بي انجرا انسي مالدا فيديو هارا video harak abadden fejra innis marida akata iti mana kesen kesati sosi timatimi raqope fatanni sin tagarsi sejeden fe yero gababa kesati timatimi murasa shek abadden jira kuno akuma sin timulatu ega marida kanin timatimi isa akana qabadden fe fi timatimi kana yolaltani isa circle mitiyo kanimo sagengo miti lulugeda malifu inni ini lulugeni kesa ba esriti juice kesa fon qaba ini mo sarkilin sun kesa bisham micran bichada kan gute wante fi kana fini isan kana qabade fechu da ega akamiti akam micran sa kesa nade mana kenya kesa ti o kan so giden qabne e gaba darawo binne so gidde so diem yadda sugar yadda akasuma le yero mo wat itinna dajenne mo yo kanito tinna dajenne mo bala ijati godane bisan bali sawat ikisa kurache wa namati mulato fi isan barbane chuda kana qulqullu kante so gidda kanin qamne bala kanuma fi kisan qamne micrasa kisa base qullu bit gelche mana kesti rons di so si sawjeddu isin tagarsi sechuda anma wajin tulo tura na wajin tura video ko mo yo jalata like subscribe share gochu den mo na bukeda wada akasuma le worren share go nina de jabe sajirtani yade kesan le comment ratna barre sajirtani baaje gudda sagale toma ega ergani akasti mureka e malen goda yani koni guddani kana isa kana sa kesa kasti basu qabna ega ordofto tako kuno e nyusa micra sa aske satin kesa ba fadda malgona e nyusa saddo kana timulatu kana isa idde sa umde sa sakan kasti kisaba amneti sana bodde micran sa akasti kisaba honna yechuda itani micran sa akasti kisaba amna yechuda mala salbata e dan mana kisan kisati sosi kisan koppe pechun danda ama kuni amma yolaltani kisasa tani micran kisaba ye duwa sajira yechuda tani fon sabicha jira yechuda bifakanani akasitun duma satu foto gaba rambitini kisayuna monni biye jirtani timatimini ala gari dan erga majata efi bifakanani akasiti sirriti oji sate sani sojechu ndendesu akabar badriti ne guddani akata akamita kawan gari akatani fayedan tani da saat le gafatun tani kesasa umaratti mo malik fakkatu isnit nagar sisa jechu da kesa wanto kitin qabu fon bichat be jira yechuda yo kesa ta micratto kitin kesa tinan bisina mali hu wat kesa micrayo kesa jirate ba ina matin tolu herga micran sa karet kesa ba yo bar badane ti gotani tolfachu dandesu chuda undu masabi fakarani qullesani akasti ojjechu dandesu jechuda ega ordofto tako kuno akuma sitti mulatu kuno argitani kesa sasirriti kesa basinjira wanta kuma ciran to kittilleen qabu kana cala malanguda isani akanati qoppe fadde kana stepit darbut moyo kani oji sasada anutti darbna yettu dama kana bodde malguda abde ko lokoseni isaratti mo daqiqa amrasef mo kana bulche sechuda rufto ta koma nan goda asitti bishani distiti ne qadde jira kana bodde malan goda timatimi ko isana sitti qoppe tadi kanani itti ne qadda jechuda undo masa kesa bubu fa jechuda lekteni kana tala erga ne kas gude itti qadalini damanne daqiqa murasa fi qunce sarana bawuda nan qopaye debise mo walit debina jechuda amma sitti moni abide korato la jechuda e
ega ordofto tokko kono akuma sinetti mul'atu timaatimin kono akkabee jira kono afeelee danfee jira waan ta'eefi amma maalan godhaa kono bishaan asitti qopheeffadhee maxibishaa qopheeffadheen jira asittiin keessaa itti garagalfadhaa jechuudha. Suuteedhaa bishaan sana keessaa naxxanii maaliku baay'ee o'aa waan ta'eef miila keessanitti nam'uu danda'a. Harka keessanittis illee akkasuma nam'uu danda'a waan ta'eefi of eeggannoodhaan hojjechuu qabdu jechuudha. Kana bishaansaa isa kana keessaa gad naqeetanii. Kuni bishaan normaalii waan ta'eefi ammammoo timaatimii isaasa kanaa as keessatti naqadha jechuudha. Argitanii? Egaa isa kanaa maalan godhaa erganii akkasitti qopheeffadhee kana asiin kee wadhaa asiinitti mul'ata. Maqaa ammamoo akkaataa isaan isinitti agarsiisaa jechuudha. Egaa hordoftoota kokkoo erganii argitanii timaatimiin koo akkasitti irraa naaba'ee jira. Maaliin godha kana qunceessaa akkasittiin irraa baasaa jechuudha. Maaliifuu qunceessaa gaarii waan hin taaneefi qunceessaatii fi timaatimii bifa kanaan akkasitti walirraa baastu jechuudha. Akkasitti akkasitti irraa baasu. Baay'ee gubaa waan ta'eefi of eeggannoodhaan fayyadamuu qabdu jechuudha. Raabee jiru kuni ammaa wantoota ittiin qabu bifa kanaan akkasitti hunduma isaa fayyadamnee fidnaa jechuudha. Inni kuni quncee isaatii sinitti mul'ata. Kuni quncee isaatii jechuudha. Egaa hordoftoota tokko argitanii eenyummaa sanaa timaatimiin koo dan bilcheessee quncisee kunoo ammallatti galee jira. Kunoo qullubbii koo asitti qopheeffadheen jira. Amma maaliin godhaa qullubbii fi kana walitti dabalee tan iddoo tokkotti daakee lafa kee wadha jechuudha. Ani wajjin hin tura isinitti agarsiisa maal akka fakkaatu jechuudha. Bishaansaa keessaa isaanii keessaa of keessaa yaasee keessaa gadi naquu qabdanuu maaliifi kan saatiyyaa ta'eefi wajjin hin daakuutu sinirra jiraata jechuudha. Amma qullubbii koo isa kanatti dabaleetanii qullubbii wajjin hin daakee iddoo tokkotti lafa keewwadhaa jechuudha. Mafcaan koo sagalee waan qabuu fi daakee tan walitti deebinaa jechuudha. Atoonii hin daakiin dura kunoo isan duraanii yeroo miciraansaa keessaa baasu keessaa baase maalan godhaa asitti bifa kanaanii bishaansaa keessaa baafadheeni itti dabalee wajjin hin daakaa jechuudha. Hordoftoota koo kunoo juusii koo bishaansaa isa ba'ee jire maalan godhaa itti naqadhaa. Maaliifuu gadi naquu qabnu dhamdhama of keessaa dhamdhama timaatimii kan of keessatti qabatee jiru isa waan ta'eefi ergan itti dabalee maaliin godhaa nan daakkadha jechuudha. Egaa akkuma isin jedhee mafcaan koo eenyu qabaa sagalee isaa. Egaa hordoftoota koo amma maaliin godhaa mafcaa koo ergan daakee akkuma isinitti mul'atu qullubbii isaa keessaa qullubbii soo ta'ee wanti keessatti as keessatti hafe yoo jiraate akka nuti juusii keessa yookaan immoo soo isin qopheeffattan ittiin darbinitti maal gootu asitti akkas gootu jechuudha. Inni eenyu gootu jechuudha keessaa
akan garbi mal gutu wih sorry undu masa akasi tumuriti qop e fanaje ketteni undu masa tumure maran goda qoda qotina qadda qulubini kesa tinno tinno sheenu muqata marifu munusa injade te etima tinno she gadina tofi giddeta enu muqata gin wati kesa gayro gale gari ta awante ebi bifa kanan akasitti ቀጥፈቱ መንከስን ተቹጣ ቪዲዮ ኮ ዮጃለተኒ ላይክ ሰብስክራይብ ሼር ጉጭ ለጀበሳ ወነዳ ወተኒ ሞ ጉዳሳ ናገለቶማ አክስመሌ ነሞኒ ቪዲዮ ኮ ሞ ላይክ ጎን ሞ ሰብስክራይብ ጎን ሞ ሰብስክራይብ ጉጭ ለማቲ ኮት ደበለማ አክስመሌ ሞ ነሞኒ ሰብስክራይቢ በርበደን ሰብስክራይቢ ናብጉል የዳሲና በርሬሳ ani mo yero sana subscribe isni gorechuda wona da watanif ba yesa gudasana galatoma yero gari na qabada akasmalle mo video bira qabade amani wodit debinuti yero gari na qabada guya gari alkan gari sinifa ta'u naga naftura bye.